Hello, jirtu hordoftoonni Kokeef-Tube kuni operational research boqonnaa lammaffaa linear programming problem kan jedhu ilaalaa turre paartii afuriin ilaalleerra har'a paartii shanaffaa fi sadhumaa kan ilaallu ta'a special cases in linear solving linear programming problem kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha asirratti. Kanaaf special case warroonni jedhaman maal fadha gaafa akkam akkas ta'an optimal solution isaanii maal fakkaata kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Boqonnaa tokkoffaarraa deebitanii paartiidhaan hojjechaa jirra turre waan ta'eef gara duubatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Har'a paartii shanaffaa fi paartii sadhumaa boqonnaa lammaffaa kana kan ilaallu ta'a. Toppikiin isaa special case in linear programming problem jechuu dandeenya. So special case in linear programming kanneen jedhaman keessaa inni jalqabaa unbound solution kan jennuudha. Egaa linear programmingin tokko unbound solutionii qabaachuu danda'a. Unbound solutionii qaba gaafa jennu immoo maal jechuu keenya? The objective function can be improved without limit gaafa jennudha. Limit jechuun constraint jechuudha. Kanaaf objective functioning keenya maximization ta'uu danda'a yookaan immoo minimization ta'uu danda'a. Objective functioning sun immoo optimal solution qaba jenneerra sin dura. Optimal solution under the given constraint or limit jennee ture. Kanaaf unbound solution gaafa jennu the objective function can be improved without limit jechuudha. Without limit. So arise when there are no positive what call relation or replacement ratio. Gaafa akkasii gaafa qabaate we can call it unbound solution jennan jechuudha. So a zero ratio means that increasing the variable which is attached with that negative ratio would not use any resource. Resource jechuun yaa resourcein yeroo hundaa limited jedhaneerra. Kanaaf limited resource jechuun immoo that so called constraint jechuudha. So unbound solution gaafa jennu immoo it is know the limitation of resource. Yes, resource kamiyyuun fayyadamu yookaan resource irratti rakkoon hin jiru jechuudha. So it occurs when the objective function can be improved without limit jedha jechuudha. Unbound solution qaba kan jennuuni yoo objective functioning suni improvised without limit or without constraint yoo ta'e. Occurs when there are no positive ratio in the process of selecting leaving basis variable based on no replacement ratio or jedha. So such type of linear programming problem is called the linear programming that have unbound solution jenne ibsuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf the objective functioning keenya maximization dha. So maximization under the subject to the constraint of x1 minus x2 less than or equal to 10 to x1 minus 2x2 is less than or equal to 14 and all variable are positive meaning greater than or equal to 0 jechuudha. Gaafin akkanaa kuni solution inni qabu unbounded jechuudha. Yes, bounded solution hin qabu. Gaafin akkasa what call linear programming akkanaa. Kanaaf linear programming bifa kanaan kenname maal jennaani? The linear programming that have unbound solution jennan jechuudha. Kanaaf special case kan jennu keessa inni jalqaba unbounded solution jechuu dandeessu. Inni lammaffaan degeneracy. So degeneracy occurs when the subsequent iteration shows the limitation of existing rule to process further. Amma mostly maaltu jira? Limitation of an rule tu jira jechuudha. Limitation of an existing rule tu jira jechuudha. Iteration jechuun change gochuudha, jijjiiruudha. There is what? A limitation of a certain rule. So it might occur in the right initial simplex table or table, and it happens when the number of constraint is less than the number of decision variable in an objective function. Inni kun yeroo baay'ee degeneration kun immoo kan uumamu number of constraint keenya number of decision variable gadi yoo ta'e. So if the number of decision variable is greater than that of constraint, or if the number of constraint is less than that of decision variable, the so-called degeneracy are there. That the special case of linear programming kan jennu keessa inni lammaffaa isa kana jechuudha.
isa kana jechuudha. So the problem can overcome by trial or error method dha jechuudha. Kanaaf solution isa gaafa barabannu problem sana overcome gochuudha trial and error method rule of thumb method fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf that can be 2x1 plus x2 plus 10x3 jedha. Inni kun objective function keenya. So x1 plus 2x3 is less than or equal to 0 and x2 plus x3 is less than or equal to 3 and x1 x2 are non-negative constraint jechuudha. Kuni positivity agarsiisa. So equation in akkana kuni to have a degeneracy kanaaf solution isa barbaaduudhaaf maal fayyadamna almost error and trial method yookaan rule of thumb method kan jennu sana fayyadamna. Inni akkana kun degeneracy jenna. Kanaaf degeneracy jalatti wanti adda ta'uma inni iteration in danda'amu maaliif there is certain limitation of an existing rule waa jiruu fi iteration of change gochuun manipulate gochuun hin danda'amu. Yeroo baay'ee kun immoo kan fayyadu simplex graphical method keessa osoo hin taane simplex method keessatti yeroo baay'ee happen ta'a. Akkasumas constraint or number of constraint in irra xiqqaa number of decision variable yookaan decision variable is greater than number of constraint gaafa ta'e kan uumamudha. Yeroo baay'ee degeneracy solve gochuudhaaf technique nuti fayyadamnu rule of thumb or error and trial method dha akka ta'e beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni sadaffaan the multiple optimal solution. Egaa isin dura kan laalle linear programming dhaan graphical method isaa ta'u simplex method gaafa fayyadamnu optimal solution tokkoma qaba. Yes, in case of yeroo tokko garuu optimal solution lamaa fi sana ol qabaachuu dandeenya jechuudha. So multiple optimal solution jennaan jechuudha. Inni kunis special case in linear programming jalatti ramadama jechuudha. So when all the non-basic variable have zero value across CZ column, CZ row of the finite simplex table, it can be considered as a signal for the existence of multiple optimal solution. Inni kunis more of graphical method osoo hin taane simplex method keessatti yeroo baay'ee waan happen ta'udha jechuudha. Kanaaf CZ row kana jalatti yeroo table sana jalatti jechuudha zero value across, yes, all non-basic variable isaa zero yoo ta'e fi signal inni agarsiisu immoo multiple optimal solution nutti hima jechuudha. Fakkeenyaaf objective function keenya maximization dha. So maximize jedhee 6x1 plus 4x2 less than the objective function keenya jechuudha. Inni kun minus 2x1 plus x2 less than or equal to 2, 3x1 plus 2x2 is less than or equal to 9. All variable are greater than or equal to 0. Yes, equation in akkana kuni yookaan immoo linear programming problem in akkana kuni almost multiple solution qaba jechuudha. Multiple solution qaba jechuudha. Kanaaf linear programming in tokko unit solution finite solution qabaachuu akka danda'u isin duras yamma tokko laallee turre. Kanaaf equation in akkana kuni the so called multiple optimal solution warroota qabanidha jechuudha. Inni afraffaan invisibility dha. So invisibility gaafa jennu this is the case in which we get a minimum or maximum value of the objective function even before all the decision variable are taking placement in the basic variable column basics here. Yes, inni kun immoo invisibility gaafa jennu in the same linear programming problem we may get minimization problem or maximization, meaning in this case in which we get minimum or maximum value objective function is enough maximum value and minimum value argachuu dandeenya jechuudha. Basic variable column jalatti kaa'ame sana keessatti jechuudha. Kanaaf the optimal solution obtained at such situation are called optimum basic invisible solution jennaan jechuudha. Yes, optimal solution sun maybe እንግዲህ objective function keenya maximization ta'uu danda'a or minimization ta'uu danda'a. But within a single linear objective function we may get minimum and maximum value. Maximum value. Kanaaf the optimal solution in sun maal jedhama? Optimum basic invisible solution
jedhama jechuudha. Note that in a big method, invisibility is said to exist when artificial variable presented in the final simplex table across the basic variable column. Yeah, inni kunis yeroo baay'ee artificial variable yeroo adgoon yes slack variable isa jennu sana jechuudha. Kan surplus variable simplex method jalatti fayyadamne sana gaafa adgoone optimal solution or optimal basic invisible solution na barbaannutu jira jechuudha. Inni kunis egaa what called special case in linear programming kanneen jennu keessaa kan ramadamuudha jechuudha. Kan ramadamuudha jechuudha. So chapter lammaffaa jalatti egaa wantoonni baay'een laallaa turre saanan kanniini har'a kan laalli special case in what called linear programming problem jechuudha. Inni jalqaba inni dhumaa invisibility dha. Inni sadaffaarratti ilaallee multiple optimal solution dha. Inni lammaffaan immoo degeneracy. Inni tokkoffaan immoo the so called unbound solution kan jennudha jechuudha. Kanaaf saanan kanniin as special case of linear programming problem jennee ilaaluu ni dandeenya. Egaa bifa kanaan chapterii kana xumurree jirra. Chapterii sadaffaa itti aansinee kan ilaallu ta'a. Gaafilee asirratti jiran baay'een isaanii kanneen hojjetamanidha. Irratti sirriitti ilaaluu ni dandeessu. Toopikiin kun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef conceptualize gootanii hamma tokko keessaa wantoota ijoo ta'an akka qabattan gamanumaan ergaa isinii dhaamuun barbaada. Maaliif yeroo baay'ee exit exam irratti gaafileen takka lama happen ta'uu danda'a. Theoretical part isaa jechuudha. Maaliif calculation kun sa'aatii dheeraa fixa waan ta'eef calculator's waraqaas qabannee seenuun dhorkamuu danda'a waan ta'eef wantoonni isaan fidan yeroo baay'ee wantootuma salphoo conceptualize warroota ta'anidha. Application isaa ta'uu danda'a, component isaa ta'uu danda'a, format isaa ta'uu danda'a, special case kanneen ta'uu danda'anaaf gaafa dubbistan osoo hin dhiphatiin theoretical concept isaa qabattanii akka bira dabartan isinitti himuu barbaadeeti. Egaa boqonnaa sadaffaatiin amma ol arginutti nagatti boqonnaa lammaffaa almost bifa kanaan xumurrii jirra. Warroonni chaanaalii keenya haaraa taatan ammas chaanaalicha subscribe godhaa. Viidiyoocha immoo like godhaati. Barattoota hedduu bira akka qabu immoo share gochuudhaan chaanaalichas guddisaa barattoota hiriyoota keessanis gama tokkoon deeggaraa jirtu waan ta'eef gargaaraa afaan keenyaan barachaa wal gargaaraa wal jajjabeessaa deemna jechuudha. Koorsilee exit examii baay'ee isaanii hojjenneerra viidiyoo keessa seenaa lallaalaa maybe walitti tartiibaan argachuu dhabuu dandeessu. Garuu viidiyoo keessa seentanii hunda isaanii gaafa laaltan waan barbaadan keessaa fudhachuu ni dandeessu jechuudha. Har'aaf kanuma chapter sadaffaa kana immoo arginutti nagaa.